Biyyuma Ameerikaa jaan tana fudhadhu. Dhiisi tujjaarota gartee biliyeenarootaa fi tiriiliyoonii hungona ka qabu hin jiru. Biliyeenaroota laalate akkatti kibrii isaan qaban illaa nama rabbi rahmata godheef malee. Ameerikaan akkatti addunyaa laaquu jirtu laale. Maali? Kana qabdi. Arra humniti tee maallaqa. Sheekha du'aayii nuu godhaa. Sheekha ilma maarree tee yaa akii du'aayii ati teetumaa godhadhu mee. Hay. Teetumaa godhadhu. Ayyoo teetii ergii ayyii ummaatii agartee du'aayii godhi jiin. Waan rabbiif jettee kannitu usiituma kannii biraa gali du'aayii godhaa fi maarreen nama hin cinqin. Ameerikaan jechuudha. Doolaara biliyoona 800 fi wayi amma tiriliyoona tokko naquu deemti. Ayyee. Biyya cufa laala dhote kaan doolaara biliyoona 100 waraanaa baasa kaan doolaara biliyoona 300 baasa kaan doolaara biliyoona 60 baasa. Ta Ameerikatti jala xiqqoo asaantu Chaayinaa doolaara biliyoona 300 yookaan 270 akkana. Dila kana waraana irra baasan maali? Aangoo isaanii eeguu, arshii isaanii jabeeffachuu. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. Al'amru biddu'aa, du'aa'iin yookaan kadhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate Quraana keessatti: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Du'aa'ii gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi الدعاء هو العبادة je. الدعاء هو العبادة. Du'aa'iin tun ibaada. Rabbi kadhachuun ibaada. Rabbi kadhachuun ibaada. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Na kadhadhaa isiniifin awwaadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama gartee isan kadhanne itti dallana. Nama isan kadhanne itti dallana Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa riwaayaa Haakim odeeyse keessatti, وصححه الحاكم، إمام حاكم اللي صحيح قده، ووافقه إمام الذهبي وحسنه الألباني رحمه الله. وأن رسول صلوات ربي السلام عليه: من لا يدعو الله يغضب عليه. Nama gartee Rabbiin hin kadhanne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti dallana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti dallana. Odoo ulaagaa gartee sharxii du'aayii odoon seenne, fawaa'idu du'aa, faayidaa gartee du'aayiin tun qabdu, faayidaa kadhaan tun qabdu. Namni kadhaa Rabbii dhiisee kadhaa makluuqaa jala kutee, irra guddaan keenya Rabbiin kadhachuu dhiifne waa cufa keessatti makluuqa kadhanna. Wanni kun hedduu gaaga'ama keessa nu naqee. Makluuqa gartee balbala isaa gizee dhayxe ulaasi cufu. Makluuqa gizee ati kadhatte yoo fedhe sii kannee yoo fedhe si didu. Makluuqa yoo ati kadhatte gartee si dheeysu. Makluuqa gizee ati kadhattee guyya tokko si gargaaree guyyaa kaan ati assalaamu alaikum yoo jettee na salaamtaa ta'e didu. Kadhachuuf dhufe jee salaamu alaikumiin tun ta kadhaati jee sodaatu. Ilma namaa ka gartee yoo ati kadhattu gaafattu fuula guuru. Rabbal izzati wal jalaal, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama isa kadhatu fedha. Nama isa kadhatu jaalata. Ka isan kadhanne itti dallana. Ilmi namaa nama isa kadhatu itti dallana, hin fedhu, hin jaalatu. Nama isa kadhatu hin fedhu erga ilmi namaa. شوف الفرق بين الخالق والمخلوق. خالق nu uumee fi makluuqa laaleti garaagarummaa. Idan kadhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhadhu. Ka kadhatan Rabbi. وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Akkas jeen Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه عبد الله بن عباس: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Tanaafuu zamana garteetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhachuu namni irraanfate. Zamana garteetti makluuqni keenya, makluuqni gartee ilmi namaa irra guddaan kadhaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa irraanfate. Waa godhuuf waa kadhata. Kaan godhuuf kaan kadhata. Gizee xabshaane gabbee gartee akkanaa guyyaa akkanaa waan akkanaa qabaa, na gargaaraa, tap tap godhaa. Guys, igalee leenca nu darbaa, dhukkuba qabaadhaa, akka hin mo'amne nuti waa kadaa akkas jaa. Modern bar kadhaan ajaa'ibaan waa dhufte duuba, kadhaa warra magaalaa bareedduu sigalee ta ajaa'ibaa dhufee jechuudha. Duba du'aayin kadhaan ati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhattu daa'iman ati gartee Rabbii hojii hidhaa wali qabaannaan, waan kana niin kadhadhaa, Rabbiin kiyya naaf godha. Naaf godha Rabbiin. Niin kadhadhaa, naaf ta'a. Akka warri keenya jedhu nagarree, warri keenya gowwaan Rabbi irraa fudhataa jedhan. Akkas jechuu maal itti fedhan? Ni kadhataa, itti booyaa, Rabbitti. Naa kanni an. Naa kanni waan qabu odoo naan kanneen hin deemu. Wanni kiyya duwwaa, ilmaan kiyya uumaan qaban, kiraan manaa naggeessee dafin irraa kafale. Kajee Rabbiin akkasi gaafatu jira. Kafalin irraa odoon kafalle ani hin bawwase. Irumaa kafalaa jechuudha. Numa kannaaf. Idan duuba gartee من فوائد الدعاء, faayidaa gartee bu'aa faayidaan qabdu odoo ulaagatti hin dabarre, الدعاء يرد القضاء. Du'aayin gartee qadaa murtii Rabbiin subhaana wa ta'ala azali sirra dabarse sirraa deebisti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii waan jee: لا يرد القضاء إلا الدعاء ولا يزيد في العمر إلا البر. رواه الترمذي وحسنه بشواهده. Akkuma silsilaa sahihaa keessatti Albaaniin irraa dubbate, nambara 154 irratti, raqmii silsilaa sahihaa keessatti irraa dubbate Albaaniin رحمه الله waan je'e: لا يرد القضاء إلا الدعاء. Qadaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala azali sirra dabarse, wanni kun akkana ta'uu qabdi waan jedhu, ati du'aa'ii godhannaan Rabbiin sirraa deebisa. ولا يزيد في العمر إلا البر. Umrii teetana wanni ida'u hin jiru إلا البر. Abbaa keeti gaafa tola oolte umrii si dheeratti. Rahima kee gaafa maxxanfatte umrii si dheeratti. Waan umrii tee dheereysurra rahima maxxanfachuu, haadha abbaa keetitti tola oolu. Ahaa, illaa haadha abbaan mataa jabaachuun, haadha abbaa cinquun, haadha abbaa arrabsuu fi tumuun, arrabsuu fi tumuun dhiisi gaasanii ol hamtuudha. Haadha abbaa rakkuun, cinquun waan umrii nama gabaabsurraa jechu. Haadha abbaa ifii tola ooluun, waan isaan fedhan godhuufin, isaan tajaajiluun, waa cufa godhuufin, yoo biran jirre dalayduu gootee fi ayyoo ta'e nama tajaajilu godhuufin, abbaa kee nama tajaajilu godhuufin waan umrii si dheereysu jechu. ولا يزيد في العمر إلا البر. ومن فوائد الدنيا ومن فوائد الدعاء أيضا، فائدة بؤان قرتي دعائين قبدرة. وقال صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي وانجي، إن الدعاء دعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل. دعاء bu'aanisii faayidaanisii مما نزل، waan sitti dhufe، waan sitti bu'e، rakkoo sit dhufte، cinqii sit dhufte، fayyaa gartee ati dhabde، ومما لم ينزل، waan ganaa sittiin dhufin، waan ganaa sittiin bu'in illee saniif illee faayidaa. Ta ganaa sittiin dhufin sirraa deebisti, ta sit dhufte sirraa gartee dhoorkiti, sirraa deebisti, ta ganaa dhufuu deemtu ni dhoorkiti. فعليكم عباد الله بالدعاء. والحديث رواه إمام أحمد والترمذي وحسنه الألباني في المشكات. فعليكم عباد الله بالدعاء. Yaa gabroota Rabbii، du'aa irratti jabaadha jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Du'aayin kun du'aayin مما نزل ومما لم ينزل. إن الدعاء ينفع، si fayyaddi du'aayin. Balaa sit dhuftee، ta sit dhufuu deemturre، ta sit dhufte sirraa deebifte، ta dhufuu deemtu deebisti. Du'aayin bu'aa guddoo qabdi jechuu. Du'aayin ifiifuu ibaadaa. الدعاء هو العبادة، الدعاء مخ العبادة. حديثني جو ضعيف. Waan ja'an maanaa الحديث: الدعاء أيضا من قدر الله عز وجل. Du'aa'ummaan ati godhattu tunuu qadara Rabbii irraa. Namni kun du'aa'ii godhatee balaan irraa deebitiin qadara katabamee jira. Akkas. Tanaaf du'aa'ii sirraa deebifti waa cufa jechuudha. Du'aa'iin bu'aa sadii qabdi. الدعاء له فوائد الثلاث. فائدة sadii qabdi، bu'aa sadii qabdi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي waan jee، ما من مسلم يدعو بدعوة، ما من مسلم يدعو بدعوة، ما من مسلم، nama muslimaa tokko، يدعو ka kadhatu، بدعوة kadhaa، ليس فيها إثم، nama muslimaa tokko ka kadhaa Rabbiin kadhate، ليس فيها إثم، ta kadhaa san keessa diliin hin jirre. Yaa Rabbi، zinaa akkaan godhu zinaa naa laaffisi kan jennu akkas jee kadhatuun ni jira beeka. Zina fedhaati waan gartee waan ismii waan dilii tan jirre jechuudha. Kadhaa gartee diliin keessa hin jirre. ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم، rahima muruun keessa hin jirre، du'aa'ii rahima muruun keessa hin jirre، du'aa'ii diliin keessa hin jirre، إلا أعطاه الله إحدى الثلاث، Rabbiin kannuuf malee hin taane sadii. Sadeen irraa, sadeen irraa takka kannuuf malee hin taane Rabbiin سبحانه وتعالى. Bu'aa sadi qabdi. Nama muslimaa tokko ka Rabbiin سبحانه وتعالى kadhaa kadhate. Gaafam du'aayin ati gootu tun shuruuta qabdi. Sharxii du'aayii eeguu qabda. Salaanni shuruuta qaba. Ee, salaanni shuruuta qaba. Sharxiin salaataa eegamuu qabdi. Qibla garagaluun sharxii salaataa irraa. Waqtiin seenuun zuurii, yeroon sii seenuun sharxii salaataa irraa. Zuurii za'aa 6 fi cinatti aduun gizee gajjette salaattu. Gizee aduu walakkaa tanaa yoo salaatte, salaanni kee baaxila. Salaanni shuruuta qaba. Eenaam, shuruuta qaba. Du'aayin shuruuta qabdi. Itti dhufnaa. Idan namnummaa muslimaa ka fedhe ka Rabbiin kadhate du'aayii gartee diliin keessa hin jirre. Du'aa'ii rahima muruun keeysa hin jirre, illaa axaahu Allaahu, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa kannuuf malee hin taane sadeen irraa takka. Immaa an yu'ajjila lahu da'watahu, ammaa kadhaa inni kadhate uguma san godhuufi. Dhageeffadhu jalatti. Sadeen irraa takka ni qabda. Kadhaa kadhattaa uguma san sii kannu. Waan karadhee takkaa Rabbi irraa hin dhabne jaa keenya nagarre. Awun gizeen karadhe uguma san naa godha. Waan hin karadhee san uguma san naa godha. Warra jahuun dhageenyeeti. Dhugaa. Laal. Immaa an yu'ajjila lahu da'watahu. Du'aa'ii kadhaa inni kadhate san ammumatti ogguma sanii godhaaf takka. Wa immaa an yaddakhira lahu fil aakhirati, amma aakiratti ol kaayaaf lama. Kadhaa kadhatta, du'aa'ii kadhatta, Rabbiin subhaana wa ta'ala. Rabbiin subhaana wa ta'ala wayta ati kadhaa kadhatte, du'aa'ii gartee Rabbiin kadhatte, amma ogguma san sii godhu, ammaa lammaffaa yookaan akhiratti si ol kaayu. Akkaawuntii gartee akhiraatti maallaqa bar baankii, bar baankii islaamaa yoo jiraatte, baankii islaamaa maallaqa kaan bar nyaachaati, kaan makiinaatti bitachaa, kaan manatti bitachaa, kaan huccuutti bitachaa, kaan nyaachaati, kaan immoo akkaawuntiitti ol kaayyatta. Akkaawuntiin naqattaami. Akkaawuntiin naqattaa bar. Akkaawuntiin dheetu san gartee baasuus hin feetu. Osan achumatti haa wayyaa'u jettu. Achirraa nama baasii, achirraa naa kanneen siin ja'uus hin feetu. Haa, achirraa kan san achi san ba'uu hin qabu boo. Rakkataa yoo dhufee ati gartee hajaa ta'e malee maallaqa boo hin qabu. Awoo, ni qabdaami baankii san boo siin naa himaa. San kan ba'uu hin taane. Sigalee du'aa'iin amma akhira si ol kaayu gaafa ati akkaan itti haajamtu. Guyyaa ati akkaan itti haajamtu akhiratti, yaa jara keenya. Ati akkaan itti haajamtu. ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة الرحم. Namnummaa muslimaa tokko ka kadhaa Rabbiin kadhatu, kadhaa gartee diliin keessa hin jirre, kadhaa rahima muruun keessa hin jirre, إلا أعطاه الله إحدى ثلاث, sadeen irraa takka kannuufi malee hin taane. إما أن يعجل له دعوته, amma ogguma inni kadhate san ogguma sani gabbee gartee harkachuu, guyya 3 booda, torbaan booda, maal booda, du'aayin tiyya boo, du'aayin tiyya qeebalamtee, sheeka du'aayi nu godha, sheeka ilma maarree ta'e. Yaa akii, du'aayii ati teetumaa godhadhu mee, hay, teetumaa godhadhu. Ayyoo teetii ergi, ayyii ummaa tiyya gartee du'aayii godhi jiin. Waan Rabbiif jettee kannitu usiituma kannii biraa gali, du'aayii godhaa fi maarree nama jinkin. Sheekota tarriftee gartee du'aayiin tiyya hin godhamne, tiyya tiyya godhaa kaa, tiyya maal godhaa. Aboo, Rabbii jecha kanni teemi biraa gali, kannii biraa deem. Kannii deem karadhu ati. Gizee ati kanni tee'u Rabbiin siif godha. Dura hajaa himatee bare gasi maallaqa kanna. Du'aayii kana gartee kanarra du'aayii godha. Akka waan du'aayiin isaan kee balamtee ta sheekootii malee. من الذي قال لك? Eenyu siin jee akkas? Eenyu siin jee akkas? Goradhuu si du'aayii. Goradhu teetiifu. Hay. Beekusaa baasaa bee. Amma oguma sani sii godhuu taak. وإما أن يدخر له في الآخرة, أما آخرة سي ol kaayu, akhirat si ol kaayuu. Du'aayii ta'e tana numaan karadhaa, numaan karadhaa, tiyya takka boo duumeysa bira ol kutuu diddee laa hin jahin. Akkas ممنوع وهذا لعب jechu. Akhirat si ol kaayuu beeyta. وإما أن يصرف عنه منه سوء laaladu. وإما أن يصرف عنه, ammaa isarraa deebisu, balaarraa deebisti. وهذا رواه أحمد. مشكات keeysatti gartee sahiha godhe Albaaniin, hadiisni sahiha. Amma ogguma sani sii godhu, du'aayii ati kadhattu, kadhaa ati kadhattu, amma akhira si ol kaayu, amma balaa sitti as deemtu sirraa deebisu. Du'aa'iin balaa sirraa deebifti. Misaayila hypersonic. Sigala ayyar moqaamaa gartee gizee misaayilli achi as dhufe dhooytee deebistu. Qaa. Balaa sitti as deemtu deebisti. Kadhaan ati har'a kadhatte. Kadhaan ati reefu gartee subii salaattee, ishaayii salaattee, makriba salaattee kadhattu. Du'aa'iin ati godhattu balaa sirraa deebisu, ammaa hogguu sii godhu, ammaa akhirat si ol kaayu. Duba du'aa'iin tee akkamitti hin qeebalamne obboleesso? Sumaa sii galuu dide malee ati gartee dubbii sii galuu dide malee du'aa'iin tee sirri qeebalamu jirti. Du'aa'ii tee sirri sirraa qeebalu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafam sirraa qeebala. Gaafa ati shuruuxa guutte. Gaafa ati ulaagaa guutte. Ulaagaa du'aa'iidhaa. Gaafa ati ulaagaa du'aa'iin guutin du'aa'iin tee maasalaama. Wani cufti ulaagaa qabdi. Salaanni ati qiblatti yoo ka garan galle odoo qiblaa beeytuu kara biraa salaatte. Odoo qiblaa gamana beeytu kara biraa salaatte. Salaata ganaa gartee za'aa ja'a cinaa ati yoo za'aa shanii cinatti za'aa ja'a salaatte sirraa qeebalama. Salaanni za'aa malee ati salaattu. Odoo za'aan hin gahin salaattu. Salaanni ati uduu hin qabne gartee salaattu sirraa qeebalama. Egaa du'aa'iin gartee shuruuxa qabdi. ومن شروط الدعاء وآدابه ulaagaa gartee du'aa'ii irraa tokkoffaan number one al-ikhlaasu qabadhu al-ikhlaasu ikhlaasa qulqulleessu rabbuma qofa kadhachuu mee rabbiis mee mee rabbiis mee waa tokko gartee hajaa san na baasiin jaanii garuu immoo irra guddaa tujjaartichuma san biraan dhaqaa tujjaartichuma ganda keenyaa san biraan dhaqaa keessa jira Yookaan ta rabbii tun nan dhaqqabduu tujjaartichi gartee isumaa gartee guma san fuudhee lakkaaween akkannaa. Ah? Rabbiin subhaana wa ta'ala ilma namaa kana ka abbaa fedhe kennee abbaa fedhe dhorku isa. Walaw basata Allahu rizqa liibaadihi labagaw fil ardii jedhe. Nama garii osoo duniyaa tana qa godheetti cabsee Rabbiin labagaw fil ardi jedhe walaakin yunazzilu biqadarin. Walaw yuna walaw basata Allahu rizqa liibaadihi labagaw fil ardi jedhe Rabbiin. Osoo gabroota isaa kana duniyaa tana bash itti goone agartee bash itti goone labagaw fil ardi daangaa tarkaanfatan. Dhiisi ta biraa Ameerikuma fudhadhu kalaas bakka. Ameerikuma fudhadhu. Biyyuma Ameerikaa jaan tana fudhadhu. Dhiisi tujjaarota gartee biliyeenarootaa fi tiriiliyoonii hungona ka qabu hin jiru. Biliyeenaroota laalate akkatti kibrii isaan qaban illaa nama rabbi raamata godheef malee. Ameerikaan akkatti addunyaa laaquu jirtu laale. Maali? Kana qabdi. Arra humniti tee maallaqa. Kabajaan miizaanni namni itti beekamus maallaqa ta'e. Ati yoo maallaqa baatte qofa kabajamta. Wallaakiin immoo rabbi biratti inna akramakum inda Allahi atqaakum jee rabbiin. Namni rabbi biratti akkaan kabajaa sadarkaa jabduu qabu nama rabbi sodaatu. Nama rabbi sodaatu. Ilma namaa biratti immoo namni akkaan gartee kabajaa barbaadde kana qabaadhu imaana. Imaana kana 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 jechuudha. Akkas. Akkas taate abbaa. Tokkoffaan ikhlaasa. Min ahammi shuruuxi jechuudha. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala rabbiin qurana keessa maal jedhe? Fad'u Allaha mukhlisiina lahu diina jedhe. Fad'u Allaha aboo rabbiin kadhadha. Mukhlisiina lahu qulqulleessaa lahu rabbiif addiina diin. Walaw kariha alkaafiruun. Kaafirri jibbuus isin rabbiin subhaana wa ta'aalaa qulqulleessaa kadhaa keessattis ibaadaa keessattis. Tokkoffaan ikhlaasa. Isa qofa. Isa cinaa waa kadhachuu, isa cinaa waa gaafachuu, isa cinaa maal guututti. Waa akkana. Idan namni gizee gartee izaabarraa ikonomii isaa ilaaladhu waraana qofa irratti gartee dooraala 1 tiriliyoona wayita baafte uummanni kabeela jiru. Ameerikaan jechuudha. Doolaara biliyoona 800 fi wayi amma 1 tiriliyoona naquu deemti. Ayyee. Biyya cufa laala dhote kaan doolaara biliyoona 100 waraanaa baasa, kaan doolaara biliyoona 300 baasa, kaan doolaara biliyoona 60 baasa. Ta Ameerikatti jala xiqqoo asaantu Chaayinaa doolaara biliyoona 300 yookaan 270 akkana. Dila kana waraana irra baasan maali? Aangoo isaanii eeguu, arshii isaanii jabeeffachuu. Angummaan teenyan tuqamiinidha beekadhu. Abbaa feene ni kurkumnaa gartee kurkummii qaa. Abbaa feene akka feene goonaa eenyu baasaa dubbataa. Ka feene qabnee finnaa ka feene wanni goonaa sigalee wee siin jaa jechuudha. Ka warra Kiswaahilii. Ee eeggadhu abbaa. Kanaafuu abbaa humnaa jiraataa jechuudha. Ka humna hin qabne hoo namuu numa kabalaa jechuudha. Kana muus hin kaballe ka gartee wanni jettu humna gartee godhachuu qabdaa ee. Kanaaf Rabbiin subhaana wa ta'ala sahaabaadhaan gaafa isaan gartee jihaada dhiisanii amma gaa khalaas bakka lafti gartee namuu islaamummaa qabate biitii cufti gartee wanni islaamoyte khalaas amma gartee firraa naggada deebina wayita jette sahaabaan. Ah? Walaa tulquu biyaydiikum ila tahlukaa jeen Rabbiin subhaana wa ta'ala. Harka keessaniin ifin alaakina jihaada dhiiftanii. Waraana qawwee lafa keessanii harka keessaniin laakimina. Shuf bar waa ati laalte bar gizee gizee laaltee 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 sabiitti kaafiraa tun quraana kana gartee qacoollotti bikkuma waraanaatii fi bikkuma maalii fi kanaa laaltee akkasitti akkana qophaa'u jirti. Kabiitti islaamaa quraanni isaan harka jiru ka Rabbiin subhaana wa ta'ala wasta'idduu lahum mastata'tum min quwwaa jedhu akka waan isaan bikka san gartee qabatan si fakkaata. Arraarraami ka Rabbiin subhaana wa ta'ala wasta'idduu lahum mastata'tum min quwwaa jedhu humna irraa hanga dandeessan qophaa'aaf. Waraana keessan yeroo cufa ready godhaa jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Warri akkasin ready godhee laaladhu Delta Force maarree komaandoo addaa ta kophaa qaban ta ganaa gadi hin baafne ta guyyaa cufa training godhaa ooltu amata guutuu amata irraa amatatti ama 10 yoo lafa jiraattees nyaachaa training gootu. Goommaa firra keessee gartee akkana lafarra deemu. Kati kana lafarra deemuu dhiisii ganamaa fiiguu hin dandeessu. Akka kiyyaa fi keetii kun ganamaa fiiguu hin dandeenyu. Hattuu yoo nu ariitee jala gartee jalaa bahuu hin dandeenyu. Shuf. Komaandoo gartee malaayikaa Rabbiin subhaana wa ta'ala gaafa lola Badrii gartee rasuulaaf salawaatu Rabbi islaam alee gabbuusu. Wayita dubbiin jabaattu gartee gabbuusu. Waraana muuminaa gargaaruuf. Akkasii abbaa.